Keessummaan teenya ta'arraan tana Masnoo Caalaati. Namni dhahnaaf. Masnoo. Amata meeqa? 8. Ruuza kiiloo 1 yoo bilcheessine nama meeqaaf ga'a? Nama 30 biraan qotu. Kiiloo silaa rabbii nuu godhe. Silaa rabbii nuu godhe yaa nam 3 ga'uu dide. Mana kiraatii fi nyaata kamtu irra qaalii? Mana kiraa. Akkamitti? Nyaata bar 8,000 fa'aa akkana kan taame kana bar maallaqa guyyaa meeqa baatii meeqa see kanneen kanaaf laffaatee barbaaddee kan taphate. Kiraa kana laffaatee barbaaddee. Dalagattee. Nyaata dhiisii uummata xiqqoo takkaan ni bitatta. Mana kiraa qaalii. Qaalii. Dhugaasii diradhaa tana keessatti manni kiraa mana kiraa jiruuf dawwala isinii ibsa namni. Akka nama qufaayisa mana kiraa. Ilmaan meeqa qabdaati? 7. 7 guutuu? Maqaa isaanii? Sabboontuu. Sabboontuu nama meeqa? Sabboontuun amata 5 geessi bakka. Amata 5. Amata 5 haa taakka. Lammii. Lammii amata meeqa? Amata 7. Amata 7 lammii. Mooneetii. Mooneetii. Mooneetii amata meeqa? 3. Siin marsiban. Siin marsiban. Marsiban. Amata meeqa? Amata meeqa? Amata 2 fi cinaa. Dhiira keessa. Nimoonaa. Nimoonaa. Dhiira? Amata meeqa? Amata 6. Burqaa. Burqaa. Amata meeqa? Meeqa ni ga'a? 4 ni ga'a. Amata 4 ni ga'a. Sa'aatam dadhalte dhiiroo? Sa'aatam dadhalte? Sa'aatam. Lammii. Ati amata meeqa? Ana? Amata 8 ni ga'a. Beekumsa 8 jette duwwaatii daatte? Ilmaan dhalee yaasee fixee. Ilmaan dila. Ilmaan dila kan? Jechuun maaliin masruufta ilmaan kana? Ilmaan kana? Damoosa dalagadhee. Eessa dalagda? Eessa? Biftumoon. Biftuu. Daawwattoota keenya irra deebinee wal isin barsiin haadha ilmaan 7 keessumaa irraa isin qopheessine dogongortee duwwaa biraa hayxee amma 8 jettee amma 80 obboleettiin keenya aadde Masnoo. Aadde Masnoodha. Manaati. Abbaa manaa rabbi tokkicha abbaa. Waan dhiirtiin hin dandeenye ta dhalaan dandeessu maali? Nyaata. Rifeensa. Anuun hin danda'a nyaata godhuu. Rifeensa dha'uu. Anillee hin danda'u garuu immoo dhiira dho'itu harkiitiin jira. Mana hurgufuu fa'a. Mana hurgufuu. Kanallee numa dandeessi dhiirti. Bira kutu. Biraan kutu. Biyya naa kan siif hima. Biyya Hajji. Hajji naa kan ta'e mallattoo dhaluu. Dhiirtiin ni dhalti. Mee guutaa kana deemu. Maal efa? Waan ati dadhabdeen deebisee bara. Biitii teenya maallaqa eessa walitti qabatti? Baankii. Baankii kam? Baankii Hawaash fa'aan jirame saniin kaa'etti. Eenyu dhaqee achi walitti qabaaf? Ofumaa kaa'eetaan kaa'atanii. Wanni nama wal jibbisiisee wal lolchisiisu maali? Shayxaana. Shayxaana? Dhalaan qabeenya feeti moo beekumsa feeti? Qabeenya. Qabeenya feeti? Akkasii? Nama hirribni dideef dawaan maali? Jimaa fi buna. Itti ammeessa moo dawaa? Nama hirribni cinqeefu isaa damee bulu marafu dawaan maali? Buna obaasuu. Buna ammoo humni ta'a. Daa'imni eessatti argama? Qaamni morma. Morma osoo hin dhufin tura eessa tura eessarraa fidan daaba kana? Suudii. Suudiin eessarraa fiddi? Bikka warshaa dheessee fiddi. Warshaan eessarraa fiddi? Bikka taate hin beeku. Hin beektu. Ruuzaa fi paastaa biitii isaanii eessa? Bakkuma cufa. Bakkuma namni isaan nyaate cufa. Rakkinni guddaan biyya teenya keessa jiru maali? Maal qawwee fa'aa walii kaasuu. Kaasuu akkami kaasarra ol kaasa immoo akkami kaasuun ture? Akkam jedhanii akkana godha. Waliin dhahuu. Akkana godha. Tanaaf biyya teenya rakkootti ta'e. Furmaanni qawwee tanaatu maali? Maal salaama salfii baatee akkana akkana joofaa. Furmaanni sanii? Ijoolleen maaltu akka siyaasaa qaraayisee? Jaalala eenyuu fi eenyuuf kennuu qabdaati? Haadhaa fi abbaa keessa. Haadhaa fi abbaa keessa. Badii gurguddoon mana keessan keessatti maali? Dhiira fa'aa akka alwaadhaan seensisne. Qayyi masmariidha achi bira seensaa. Hajji dhaquudhaaf maaliif maal godhuu qabda? Warraan ammaan dura wajjidhaa wal lole san araarama gaafadhee nama rakkoo nama wanti ni jiraa nama wanti akka miskiinaa fa'aa maallaqa kannee fi akkas ta'e toobadhee gara wanti deemuu qaba hajji. Hajji maashaallah. Amma ati nama ijoolleen ta'e ni qabda? Geeleteetu ijoolleen ta'e? Eenyu isheen? Hani takka. Hani miskiintitti haya tabiraa ta'u. Niyaa lama. Niyaa. Niyaa niyaa ijji wal ta'e. Haya tabiraa. Najilaa sadii. Najilaa amma fa'aa mee amma isii hojii maalummarra wal dhabda? Maalirra wal dhabda namni isii hojii? Shamadaana fa'a. Shamadaana. Ana taphataa ati taphataan taphattuu irratti. Dhugaa keeti isiinis nama cinqiti. Ana taphatee ittiin. Hani hojii maalirra wal dhabda? Hani Qur'aanuma keessatti silaa namni wayii Qur'aana keessatti wayii nama achiidhaan wal lolaa. Wal lolu? Loluu kana kana jette. Sifiin ala naa gabbaataa Inumaa? Najilaan hoo? Najilaan moo? Najilaan maal haa? Ati taa'ii maali qalqallaadhaa san teessu taa'ii qaamani namarraa. Akkasiin jette? Aartee ati? Aarii qofa. Ijoolleen wal fixxee harbii bira jirti ijoolleen. Sababni sababni isaan irra wal lolan ni gurguddaadha injiin. Dhalaan amata meeqatti heerumuu qabdi jettaati? Diidamni gaha baqa. Diidam gaha? Ni gaha. Diidamni baasa. 18 ta'u? Ni ta'a. Ni mataa? Ni baasa. 16 afaanoo? Hin ta'u. Hin ta'u. Hin ta'u. Jettee? Dhiirtii amata meeqa fuudhuu qabdi? Akkasuma dhiirtiinis. Meeqa? Kana 15 fa'a. Dhiirtii hayi. Amuun wal hafiste amrii dhiiraa. Bar dhiirtii tama suruuftii isiidha. Amata 15tti eessaa fidama mucaan? Ifiif hoggus lafaa kee areeta baasu jira. 18. 18 illee xiqqisho yoo gaa warri tujjaara ta'e yoo warri tujjaara ta'e ni ta'a. 28 garuu kan kalaffee fiduun. Biyyi teenya Itoophiyaan amata meeqa? Amata miliyoona. Miliyoona. Haa Oromoon hundi wal jaalatti? Nan jaalatti. Wal jaalattu. Haa Itoophiyaan hundi wal jaalatti? Itoophiyaan hundi? Wal hin jaalattu. Maaliif? Akkanumatti. Ibsuulee hin feesu bakka wal hin jaalattu shuurii isiin akkamitti akkanumatti khalaas. Namni Oromoo tana wal lolchisu tirfiin inni argatu maali? Damooza. Sabaa fi sablammiin maali? Obboleeyyan. Obboleeyyan. Maashaallah. Walaloo jettee ni beektaa takka? Ee. Eessa jette? Xuur jannaa. Mee yoo yaadatte nu sheeka. Alhamdulillahi faaruun kan Rabbiiti. Umrii nu dheereessee as geenye kunuuti. Baga nuuf jiraattan haadhaa fi abbootiin. Umrii nuuf dheeradhaa karaa kee irratti. Umrii nuuf dheeradhaa karaa kee irratti. Yaa Qur'aana Rabbii seera jijjiiramne hin jijjiiramne, daawwitii muuminaa fakkisaa argamne, ol kaanii wal kaafne hundaan si baranne, osoo nuti jirru lafa numan hafne, osoo nuti jirru lafa numan hafne. Amantiin Islaamaa dura beekumsaanii iqraa nu je'e bar Rabbiin guddaanii, Qur'aana barachuu waa hunda dursanii, beekumsa waliinii Rabbii gabbaranii, beekumsa waliinii Rabbii gabbaranii. Yaadiin Islaamaa ifaa jiru namaa, gariin si dagatee si dhiisee inumaa, halaalaan si deessaa way ajaa'ibumaa, namni si lakkisee booddeen kasaarumaa, namni si lakkisee booddeen kasaarumaa. Karaa daandii haqaa Qur'aana godhannee, sharrii fi shayxaana Rabbii maganfannee, Qur'aana qara'uuf kunoo karaa buunee, irra nu jabeessaa isinit dhaammanne, irra nu jabeessaa isinit dhaammanne. Maashaallah. Hoosisuun hoo maali? Yaasuu. Yaasuu. Abjuun maali? Abdachuu. Abdachuu. Cinqattee ni beektaa takka? Ee. Maaltu si cinqe? Shayxaana. Dubbiin jajjabduu amma. Amma jajjabaattee jirti dubbiin shayxaana. Ummaan tee gizee ati badii balleessite maal siin jetti? Waan akkanarraa dabadhuu jettee xiilamii ka jiran agarra. Miiluma jalaa ishee. Ee. Itoophiyaan ilmaan meeqa qabdi? Tiliyeena. Tiliyeena. Ee. Waan ajaa'iba. Nikaa eenyuun namaaf godha? Maqaama warruma ishee. Warrumaan namaa godha? Haaya. Beeyladaan afaan namaa dhageessu tam? Afaan namaa leencaa, qeerransa. Afaan namaa? Ee. Anfoo. Jaalalti gizee nama qabde akkam nama gooti? Haraaraa si qaba bakka wayii akkanuma yaaddu ta'a. Wayi miskiina wallah. Namni dalagadhee hin nyaadhu gizee jee maal godhee nyaata? Maal godhee nyaata? Useetuma akkana ta'a. Hin nyaatu? Hin nyaatu. Ifiif deemu jira. Yaa yoo jee. Agamoo taa'ee jee. Baay'ee. Amma gaaffii dhumarra geenyee jirra. Gaaffii tana badhaasa qabdi. Badhaasni isiidha sabaa fi sablammii Itoophiyaa keessa jiru. Yoo takka himte qarshii 50 qabda takka irratti. Yoo lama himte qarshii 100 ta'a. Yoo sadii himte 150 ta'a. Yoo afur himte 200 akkasumas deema. Ni beektaa sabaa fi sablammii? Ni beektaa? Sabaa Takka fi takka sablammii waan Itoophiyaa. beeka. Sababa dura maallaqa hiyyaan baasa. Si kannaatiin deema. Yoo himte harka irratti. Haya. Sabaa fi sablammii Itoophiyaa. Waan biraa yoo himte an siin kan nu beeku. Walii gallee? Haya. Eegaluu dandeessa. Yaa Rabbi ati. Bismillah. Sabaaf sablammiin jechuun ni ibsaame? Naan ibsitu ati. Sabaa fi sablammii Itoophiyaa keessa jiraattu. Yoo naa himte fakkeenyaaf Oromoon hin ta'u. Oromoon hin taatu. Nuti Oromoo waan taaneef hin ta'u. Hawaasa sablammii biraa yaamuu qabda. Walii gallee? Yoo takka yaamte qarshii 50, yoo lama yaamte, yoo sadii yaamte, 4, 5, 6, 7 yaamtu san qana harkaa dhumutti. Sumaaf hin qannaan. Walii gallee? Eegalee. Tigiree. Takka. Tigiree. Ittiin himinaa isin? Nam tokko ittiin himinaa. Inni waa. Bakka naaf baaleellee. Waraana Abiyyi. Qeerroo. Ay, qeerroon isaa saba biraati. Oromoo osoo isaa. Ni garanne. Harkanne. Baasa qofaanis. Baasa iyyaniis. Baasa kunuun harka taa'u jirti. Haftee bakka ati deeffadhu. Deeffadhu baqa. Maaliif? Dadhabdee? Ee. Kan qarmamu. Tigiree qofa beektaati Itoophiyaa tana keessa. Tigiree. Kundaay. Kundaay. Takkaan dhageenya. Ugaandaa dheete. Kondaay malee. Takkaan dhageenya. Burkina Faso dha eessa? Somaalee. Somaalee. Hono. Harka dhaaf. Somaalee. Somaalee ollaa kee gamitti raawwatee. Suudii. Suudiin as jiraatti. Sabaaf sababni Itoophiyaa keessa jirtu. Itoophiyaa keessa jiru. Amaara. Amaara. Mucaan amma lamaa kaate. Harka dhaaf. Sadii hin teemi? 150. 150 dalagatte. Haya. Oomishni dalaguu diddeen hin daleessa. Isaan dalaguu didee irraan. Booda ilkee keessallee ni ibsa. Baasii deebisee moorii. Deeqaan sii qaba amma. Sekandiin sii qaba. Sekandiidha. Yoo deeqaan kana keessatti na deebisuu dadhabde. Affaar. Affaar. Harka dhaafu. 200 dalagatte. 200 dalagatte. Haa. Haa. Tigiree. Tigiree. Jaha jettee jirti. Gulama nyaachuuf. Allahumma salli. Amma gisee galte wayii akkamittiin tana irraan fadhette booda. Hin jiru. Hin jettu? Hin jiru. Jee egaa dafii asitti amma. Dafii gaa amma kuna sakandii sii qabuuf hin deeman. Eegaleetti sakandii eegaleetiin jira. Hanga daqiiqaa takka guututti. Daqiiqaa takka? Sakandii 8, 9, 10. Dafi. Deemu jira laa. Eenyuun agaraa bara. Dafi. Sakandii 20. Daqiiqaa takka ta'u jira. Afrikaa. Afrikaa. Afrikaan Itoophiyaa keessa jiraatti. Amiin. Amiin. Amini. Amiin. Saba haree uumuu jirti har'a. Eessa jiraata? Sakandii 46, 48. Kaata kun suuta deema. Asuuteetti dhufuu hin jirti. 55. 57. Emiilee. Emiilee. Maali emiilee? Maali beeki kanaa hin jira. Qarshii 200 dalagatte si gaarraa silaa hanqa qarshii meeqa dalagachuu dandeessa? Sabaa sababni 81 keessa. Qarshii 200 qofa dalagatte. Hanqanuma rabbi si katabe. Dafuu galata. Sagantaan dhaloota egereedhaa kana fakkaata. Ispoonsara keenya nuun istiidiyoo Anaabiyaa Piroodakshin guddaa galatoomfachaa. Akkasuma Jaaffee Diikooris guddaa galatoomfachuu barbaanna. Bilbila isaanii namni barbaadan bilbila as jala jiru kanaan Jaaffee Diikoor bilbiluu dandeessan. Bilbila asuma jala jiru kanaanis nuun istiidiyoo argachuu dandeessan guddaa galatooma.